Good jette faranjiin. Namichi Dachoo Entertainmentii jedhamu kuni hirribaa ka'ee dhufe moo machaa'ee rafe moo eessaa mul'ate immoo amma annaan hin galle jechuudha. Eessaa dhufe inni? Ayyuuni haadha manaa kiyyaa Saayidoon omaa irraa hin qabu. Ana dhiisteetii Saayidoo jaalatte seenaa baay'ee waliin qabna jedhee liivii isaa seenee jechuudha. Akka malee ta'aa jira jechuudha. Akka malee boo'aa jira. Hanga lubbuu walii baasutti deemna malee eenyu gadi huu maayinas huu jechaa jira. Ayyuu dhabamsiisaa isheen na dhiistee amma Saayidoo jaalachuuf deemaa jirti. Ani immoo hin dhiisu lubbuu ishiin baasaa jira jedhama. Mee viidiyoo kana ilaala. Ajab nama jibchisiisa. Argee achi ijoollee gaafan gaafadhu ayyuun ikkoo abbaa manaa qabdi. Abbaan manaa ishee Saayidoodha. Akkamitti wallaalteetir. Dhugaa sarpiraayizii guddaadha naaf. Sarpiraayizii guddaa naaf ta'e waan akkasii maaliif akka ishee akkas gootee fi maaliif akka amma kan hundatti taphatteef hin beeku. Nuti naannoo waggaa tokkoof jeeshaniitti isin jedheera. Viidiyoo kanaan dura hora irreecha Finfinnee irreecha Bishooftuu wajjin deemne ergasii illee guyyaa dhaloota koo happy birthday kootti illee naa kabajaa turte. Guyyaa eebba maastersii koo sirriitti agartan kana guyyaa eebba maastersii kootti sagantaa qopheessite sarpiraayiz na gooteetti. Kana hundayyuu akka ishiin abbaa manaa qabdu ani hin beeku. Ishiin garuu achitti jiran waan kana hunda gochaa turte. Lamaan keenya yeroo barbaadde haa ta'u tarii waan kana quba qabaa. Abbaan manaa ishee Saayidoo waan kana quba qabaa. Hin jaalata amma ishee jaalata amma immoo ishee amana. Ishiin nama xiqqaate naannoo waggaa tokko jala jireenya kootti taphattee yeroo kootti taphattee aanaan kootti taphattee faayinaalii immoo waan akkasitti lageera. Saayidoon hagam jaalatta. Deebii kana akkanaa deebisuu barbaada. Ani dhugaa Saayidoo sargachuun barbaada ta'e seenaa hobsisaa paartii lammaffaarratti kaameraa dhaabee. Ayyuu duraaniti jechuudha. Eessa akka inni dhufe hin beekamu. Eessa akka inni tures hin beekamu jechuudha. Irriba rafee yaa ka'uu du'eetirree amma lafa keessaa yaa ba'uu gara waggaa darbanii gara waggaa lamaatti deemaa jiru Saayidoo fi Ayyuun eeggacidha godhatanii. Namichi kun arra gadi bayeeti Ayyuuni haadha manaatiyyaa jaalalleetiyya duraaniti Saayidoon omaa irraa hin qabu jedhee ragaalee garaagaraa gadi fidatee dhufe jechuudha. Ani kanan jedhu Dachoo ani kanan jedhu gaaffii sirraa qaba. Eega Ayyuun jaalallee kee taate eega Ayyuun hiriyyaa ta'e haadha manaa kee taate hanga yoonaa eessa turte? Eessa turte hanga yoonaa? Duutee fayyite moo dhukkubsattee mana yaalaa keessa turte moo bakka nama hin argine bakka odeeffannoo hin dhageenye turte moo eessaa dhufteen jedhe koo ana kan gaaffii natti ta'e kana Ayyuun har'aa haadha manaa kiyyaa jettee viidiyoolee garaagaraa kan gadi guuraa jirtu ganaadha jettee ammayyuu viidiyoo baay'eetu na bira jira. Viidiyoon waa'ee Ayyuu ilaallatu baay'een na bira jira jette. Okay. Isa nuun galchu si biraa jiraatu garuu hanga Saayidoonii cidha akkas fakkaatu. Cidha namni kumaatamni meeqa irratti hirmaatee Ayyuu diggizee fuudhe sana eessa turte ati yeroo san? Ati eessa turte Dachoo? Eessa turte anamma dhuftee mul'atte? Amma Ayyuun haadha manaa kiyyaa Saayidoo waliin gonkumayyuu jiraachuu hin danda'u. Yookiin immoo nu lamaanitti heerumuu barbaadde laata? Anaa fi Saayidootti heerumuu barbaadde laata jettee kan dubbachaa jirtu eessa turte? Gaaffii konaaf deebisi. Gaaffii konaaf deebisi siin jira. Kan biraa immoo akkasittis dhaadachuu hin qabdu. Ani dhugumaa Saayidoon Ayyuu yoo jaalate Ayyuun immoo Saayidoo dhuguma yoo jaalatte ani lubbuu isheen dabarsa malee Ayyuu dabarsee hin kennu. Ayyuun hiriyyaa tiyyaa haadha manaa tiyya duraaniti. Jedhee viidiyoo garaagaraa yeroo ishiin
happy birthday guyyaa dhaloota isaa kabajuuf yeroo isaan irreecha hora or-sadee waliin deeman viidiyoo garaagaraa xiqqoo mul'isee jira jechuudha kaayi. Dachoon eessuma akka ture baay'ee nama dhiba jechuudha. Baay'ee nama dhiba. Eessa akka ture amma immoo eessa akka inni mul'ate anaa gaaffii natti ta'e dhugaa dubbachuudha fi ta'ee jireenyuma Saayidoo fi Ayyuutti inaafeti gidduu isaanii seene yaa ta'u wanni isaa namaaf hin galu. Egaa yeroo ammaa kan namni namatti inaafu baay'eetu jira waan ta'eef namni tokko gaafa wal jaalatee jireenya gaggeeffachuu eegalu kan gufuu namatti ta'uudhaaf deemu baay'eetu jira. Dhuguma osuma jaalallee isaatiyyuu taate amma kana hunda waliin jiraatan amma kana hunda Saayidoonii cidha godhee diggisee Ayyuu fuudhu kana osuma dhuguma jaalallee isaa taate Ayyuuni eessa ture mucaadhumti kun har'a maaliidhaaf gadi ba'e kaayyoo maalii fudhatee gadi ba'e har'a moo ishiidhuma miidhuuf moo jireenya Ayyuu fi jireenya Saayidoo jeequuf moo kan gadi ba'e dachuun maaliif kan akkasitti miira aarii keessa galee amma boo'utti jechuudha imimmaan ija isaa guutee ijji isaa hanga diddiimatutti akka malee miira aarii keessa galee ta'asaa ture jechuudha kaadachoon. Baay'ee nama ajaa'iba akkoo. Ammanas dhiira gowwaa ta'uun hin barbaachisu sii galee biroo gowwaa hin ta'in osoo dhuguma jaalallee kee taate dursa gadi baatee dubbattaa turte. Dursa yeroo isaanii cidha gaggeeffata sana Saayidoo maaliif akkana goota isheen ukkoo hiriyaatiyyaa jettee dubbattaa turte. Namni yeroo waliin jiru wal jaalachuu danda'a wal jibbuus danda'a sii galee yeroo immoo wal jaalattee jirtu sanitti suura waliin ka'uu dandeessaa. Maaliif waliin jiraanna jettee yaadda malee gargar baana jettee hin yaaddu nama tokko gaafa jaalattu jechuudha. Yeroo saniif okkee meessi jaalatte haa jennu suura si waliin kaatee guyyaa dhaloota keetis kabajjee haa jennu Ayyuun jechuudha. Har'a immoo eega meebii gargar eega baatanii booda eega ishiin jireenya dhuunfaa ishii nama biraa waliin eegaltee Ayyuuni hiriyaatiyyaa Saayidoo fuudhuu hin qabu jettee kan amma dhuftee girri kaastu kun jireenya isaanii jeequuf moo jireenya Ayyuu fi Saayidoo gargar baasuuf moo kaayyoon kennuuf hin galle kaayyoo kennuuf ibsi. Maaliif akka dhufte jireenya isaanii jeequuf moo jireenya isaanii jeequuf yoo ta'e taragaagga'e yoommoo dubbiin dhugaadhumaa ta'e haala barbaachisuun taa'itii mari'adhu Saayidoo faana malee. Ayyuun ajjeesaa Ayyuu lubbuu isheen baasa jettee itti dhaadachuu hin qabdu jechuudha. Seegalee itti dhaadachuu hin qabdu. Meebii tarii si jaalachuu dandeessi duraa gargar ba'uunis immoo wannuma jiru akkuma jaalalli jiru jibbis jira seegalee yoo dhuguma hiriyaa ta'e turtee jechuudha. Kanaaf jennaani ana wanni baay'ee naaf hin galin eessuma akka turte bichaa osoo nuuf himte gadi baate. Maaliif baay'ee confused nama godha jechuudha. Eessa akka turte amma eessa akka ati dhufte. Eega ishiin jireenya dhuunfaa ishii eegaltee maaltu akka si fide bichaa. Kana qofa ifaan baasii nuuf ibsi dachooyi. Paartii lammaffaa irratti wanta biraa viidiyoo biraa fida jedhee walumaan ilaaluuf deemna siniin